fi hidha Abbayyaa guddicha irratti wanti natti dhagahame yoo jiraate baay'een gammade. Sababni isaa hidha Abbayyaa guddicha kun yeroo jalqabaa waggaa haaraa kana irratti bara 2016 xumura argatee guddinsi isaa marsaa baraffaan xumureedha jechuudha. Kunis immoo injifannoo mootummaan keenya paartii badhaadhinaan hundaa'e kun fide keessaa isa tokkodha. Itti dabalees immoo moo'icha dachaadha jechuudha. Keessumattuu waraana karaa keessaa balaan mootummaa keenya irratti ka'e yeroo itti injifannoon golamnetti immoo hidhi guddichi kun xumura argachuun isaa baay'ee kan nama gammachiisudha. Milkaa'insa dachaadha jedhee fudhata. Gammachuu guddaan itti dhaga'ama jechuudha. Akkuma ilaalamaa jiru marsaan Afuraffaa magaalaa bishaan laga Abbayyaa jechuudha. Marsaa isa xumuramee jira. Gammachuu guddaa akka biyya keenyatti dhaga'amee jira. Isin jechuu barbaade. Laga Abbayyaa beekumsi marsaa Afuraffaa gaggeeffamuun gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Akka lammiitti boqqool qabannee akka nuti deemnuu fi hojii seena qabeessa guddaatu hojjetame. Olaantummaa gama hundaa gama siyaasaatiin gama dippiloomaasiitiin bu'aa guddaa kan irraa arganne ta'udha kan nuti hubannu. Hawaasis gammachuu guddaa akka inni qabu dhageenya jechuudha. Baay'ee gammadnee jirra. Haaromsa laga Abbayyaa marsaa Afuraffaan guutinsi bishaanii gaggeeffamuun isaa injifannoo Adawaa waliin kan hin caalle injifannoo guddaa akka ta'e guyyaa guutinsi bishaanii kun ibsamu gammachuu guddaadha kan natti dhagahame. Sababni isaa haaromsa guddichi kun yeroo jalqabamu waggaa 5 keessatti xumurama jedhamee yaadameetu kan ture. Haa ta'uti garuu jijjiirama dura sadarkaa maalirra akka ture beekamaadha. Jijjiiramaas marsaa jalqabaatii kaasnee hanga marsaa Afuraffaatti hidhi haaromsaa kun bishaan qabamuun danda'ameetu jira. Kanaaf inni xumuraa kun guutamuun isaa immoo injifannoo guddaadhaa fi uummata Itoophiyaatiifis ta'e uummata Afrikaatiif biyya kana keessatti hojii guddaa hojjechuun akka danda'amu kan agarsiise akka ta'e hubachuu hin danda'ama. Kanaaf gammachuu guddaa natti dhagahama. Laga Abbayyaa irratti gammachuu guddaa natti dhagahame. Akka waan Itoophiyaan injifannoo dippiloomaasii argatteetti jechuun biyyoonni baay'een Itoophiyaan waan jalqabde jechuudha. Keessattuu moofaan keenyaaf waan jalqabde xumuruu kan dandeenyu ta'uu kan itti agarsiifne waan ta'eef na gammachiisa. Dhimma guutinsa bishaanii guddicha laga Abbayyaa marsaa Afuraffaa wajjin wal qabatee yaadni jiru akka kootiis haa ta'u akka uummata Itoophiyaatti gammachuu gaayyaa qabnedha kan itti dhaga'amaa jiru. Sababiin isaa dhimma hidha guddicha laga Abbayyaa kana irratti mootummaanis akka mootummaatti dadhabbii guddaatti dadhabee jira. Uummanni biyya Itoophiyaa daangaadhaan hanga daangaatti keessumaa uummanni Oromoo dhimma hidha laga Abbayyaa kanaa wajjin wal qabatee qabeenyaan beekumsaan deeggarsa barbaachisu hunda gochuudhaan bira dhaabbachaa waan turreef raawwatamuu isaa irratti gammachuu daangaa hin qabne nutti dhaga'amee jira. Keenya miidhuu waraanaa fi miidhuu adda addaa sana keessa taatee kana raawwachuu seetii fi baay'ee waaqayyoon isin galateeffannaa nuuf injifannoo guddaadha jechuudha. Haala Abbayyaa marsaa Afuraffaatiin qabatee biyyuu gammachuu guddaa natti dhagahama. Yeroo hedduudhaan kan eegamaa turee fi karaa uummata Itoophiyaatti naaf immoo yeroo adda addaatti rakkoodhaan kan yookaan faarfamaa ture kan kaa'amaa ture. Yeroo ammaa kanatti ofirra darbinee hidha laga Abbayyaa kanaan ibsaadhaan naannoo ollaatti illee sadarkaa gurguruutti geenye jirra. Kun jechuun injifannoo addaadha gatii ta'ee fi yeroo hooggansa keenya keessatti immoo raawwachuun kun baay'ee waan nama gammachiisuu fi